Jaarraa abbaa gadaa sooressa seenaa guddaa kallacha qabsoo kiyyoo sabaa gabrummaa lammii diddaa taate dhalootaaf fidaa. Ati afaan Somaalee illee dandeessaami akka kiyyaa miti. Hayyee wayiif deemtaaniin beeka. Ani nabad iska warran jechaa malee hin beeku. Annaguna nabad baanu nahay waxaan soo dhawaada. Yeroo sanitti ittiin deema ittiin irran deebi'a. Yeroo sanitti warra dohoo qabsoo kana ta'e. Ni beektan hundi keessanuu keessattuu weellistoonni keenya hoggaanii fi achi keessaa baqatanii raadiyoo hundeessan gaazexeessonni keenya rabbi rahmataa godhuuf warra jiru immoo umrii haa dheeressu warri weellisan dubartii if cinaa afaan Oromootiin weellisuu gizeen fi dhaban afaan san shaakaluudhaan adeeroon kiyya ni jira Yunus Abdullaahi umrii haa dheeressu. Weellee isaa ha dubartii takka wajjin wal jala qabanii weellisan waa hin irraanfattan. Isin yaadachiisu? Isin yaadachiisu? Jaarsaa fi jaartiin wal loluun dhabanii. Naasi fedha, naasi fedha. Adeeroon kiyya ol beeka. San keessaa dubartoonni isaanii deeggaruunii fi turan. Adeeroo kiyya ulfaadhu galatoomii. Jaarsaa fi jaartiin wal loluun oolan isii jaanaa miti. An duraan si himee odoo wal hin fuune horiin qabu je'ee sitti hin himne. Naasi fedha horii malee naan hin jenne. Hogguu kana booda deebitee jaarsaa fi jaartiin wal loluun oolanii mee hin jaariin odoo dubbiin hubannee arraas akka feeteen ta'a dubbiitti hin didinii jetti. Sagalee raajii sagalee ajaa'ibaa. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amma دكتور عبد الكريم ابراهيم حامد جارة ابا قدا انا ركدي مقدشو جرو اسيم به ركدي دموزن خياس شلنجي قرشي دبس دي في شلنجي سقلتم دموزن خيا انا فودي ركوتن خيس جرو سربا بوي يا اني قبتي تنمانعني جالتي تنافوتنكي مدتي سربا سنباسي سوري سيد اجايه مقدسو جرا أوغوسن سورة يصير جاي يونس عبد الله يا ماجي نيامن سنين سيربيرو هكون سيرهمان نانجي مالي بوتا نتو سيبيا نباسي والله العظيم وابران جنة أباس سينان دوغان سيه ملي نومتي يا سوري سا وجهتين ركو ركوم كيما تي بوتو مالي نانجينا هم ركو تيان همه بودا دموزنية خانا خانا سربا ميكا ميكا وان اجيسي هندانا ودو دلقو تنجرو نبني نبي خوص انجرون دي مقالة خيسا مقالة قدو مقدشوها خرادين اجيسي وما تكن كمون جين ولين بوين نانجي نوجرا يون جراني اجي بوين دن ديسو جي ما سربت بيان نبافته نايمين نانجي يا إلمان أورمو نرفتن مو ندقيسن يا إلمان مرقا خيسن دمن ملي أوروميا بلسوم سن كنو غيرو تينيا مرقا خيسن دمن ملي أوروميا بلسوم سن كابسو كابا دوغان كوتنيا كولي ريتا رو ألغا ديني غارغالي هنغرغار سن كبني ربي قدامالي يقول تنغيمو بلسوم مالي Tana jee. Kaanis baasi nan jee. Bilisummaan bilisummaan gaariidha yaa obboleeyyan haa hirriba. Bilisummaan bilisummaan gaariidha yaa obboleeyyan haa hirriba. Dachii teenya masnoo teenya dachii teenya masnoo teenya dachii teenya masnoo teenya khayra taa'ee nyaatu adawwii keenya. Bilisummaan bilisummaan gaariidha yaa obboleeyyan haa hirriba. Harka na fuudhee kanaa mitiin jeen waan jiru jira yaa sooressa. Mujaahideedha maqaansaa cabseerra deemuu diina kobaasaa wallachiisee rifachiisu diinasaa ifduuban deebi'u jannata abdiinsaa goytati irkatee bilisoomsaa Oromiyaan biyyasaa maali maali mallattoonsaa dhaabi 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 nan jee dhaabi nan jee yoonis tanaa miti jee nuti maa nu faarsin waa takka illee nuun godhin si malee kafaarfamu nuu miti nan jee wallahi alazim wa billahi alkarim duudan dhawee akkasitti hogguma sanu in ijoolleen jechuun jechuun magarsaa magarsaa maal naan jee baatiitti baatii lama doota gabida jibira ruuta sukkaraa waayyuu eenyu fi fida baadiyaa baatii sadii baatii afur guutaatee makiinni dhufa aboo hogguma hoggum meeshaa fuudhuu feetan Yoonis Abdullaahi waayyuu irraa lama kanaaf gandaan an galuu san Yoonis qotti naan jaan duran Yoonis qotti Yoonis qotti naan jaan eega jaarraa rabbi rahmataa kennuuf rabbi rahmataa kennuuf rabbi rahmataa kennuuf eega dhufee booda waayyuu irraa lama kan dhibde mana guddaa manaan qabu manaa kan ta'e kiflii guddaa ta'e kana guutan ruuza lama timira lama sukkura lama maarree war wakka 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 walloo gurbatee je jaan gaa Oromoo Somaaliyaan kuno kuno Oromoo jaara qotuudhaan ammaan Oromoo teeqa Oromoo waa usoo gurmatee wakkaas halkii waa ubboo haqalkii san booda dhiira dhiira na godheetti waayyuu tol dalagaa kee bilisummaan aannanii nama beeku dhugaa kan bilisummaan beene bira taa'ee mugaa rakkoon nurraa qabdi bal'oo numaa dhufti waliin nu hafiidhu dirree bal'oo irratti. Jayina soodaan qabne Itoophiyaaf dhaalate waraabessa weerare humnaan deebise Abiyyu Ahmad imri haa dheeraatu. Abiyyu Ahmad rabbi nu haa dhiisu. Jayina soodaan qabne Itoophiyaaf dhaalate waraabessa weerare humnaan deebise Abiyyu Ahmad imri haa dheeraatu. Abiyyu Ahmad rabbi nu haa dhiisu. Mootummaan badhaadhaan har'a nu dhalatte mootummaan badhaadhaan kunoo nu dhalatte bilisummaa Itoophiyaa har'a kunoo garne. Mootummaan badhaadhaan kunoo nu dhalatte mootummaan badhaadhaan kunoo nu dhalatte bilisummaa Itoophiyaa har'a kunoo garne. Waan tokko dalaguu tokko taa'ee nyaata. Bal'oo numaa dhufti waliin nu hafiidhu dirree bal'oo irratti. Galatoomaa galatoomaa galatoomaa. Ani kan jedhu sagalee meeshaa muuziqaa malee dhageessanimi sagalee meeshaa muuziqaa malee akkasi bareedu aboo amilee naa kennaafsa. Adeera keenya ammallee umrii dheertuu fayyaa guutuu haa kennuu fi sagantaan keenya ammallee itti fufa. Warri as galma kana keessa teessanii sagantaa eebba kitaabaa fi yaadannoo Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa waggaa 11ffaadha hordofaatiin jirtan. Kanneen immoo bakka jirtan addunyaa mararrattu carraa teeknooloojii uumeen bakka jirtanitti hordofaa jirtanii baga wal agarree isin jennaa itti dhiyaadha. Kanneen duraan jechuu fedhee anna isku walaaloon baanuun nahay isku dhiig baanuun nahay isku diin baanuun nahay waad maaqsan tahay. Mahassaneet, mahassaneet. Oromoon hammataadha kan jennuuf kanaaf afaan baay'ee danda'uun keenya jalqaba uummata biraa jaalachuudhas mul'isa waan taateef. Kanaaf hammataadha kan jennu afaan sobuu qofa miti dhugumaani waan taateef. Oromummaa keessaniifuu, Itoophiyaa keessaniifuu, Afrikummaa keessaniifuu maamila ofii kenname. Kanatti Tamsaasa kallattii irra jirra. Kitaabni hoggaa keessumattuu kitaabni seenaa hoggaaniif ta'u adda jechuudha. Goonni kun akkamittiin ibsame? Seenaan akkamitti seeneeffame kan jedhu irraa dubbannaa, irraa haasoinaa, namni qophaa'e, ogeessi qophaa'e jira itti dhiyaadha. Aliyyii Abdurrahmaan kitaabicha qaacessee jira. Sana dura garuu laali barnoota ammas barnoota jecha eenyutu akka jedhan beektanii maaliif isin himaa miti? That legendary, that great, that vocalist, that artist, that composer and philanthropist at the same time. Ali Muhammad Birra, may so rest in peace. Barnoota. Barachuun ammoo akka wal gargaarru, akka tokko taanu, akka cimnu gargaara waan taateef. Sababaaf qaba kan kaaseef nama jajjaba. Hayyuu mana barumsa Ali Birraa Dirree Dhawaatti ijaarsaa kan jiru, ijaaraa kan jiru. Artist Yunus Abdullahiitiif cheekii birrii 200,000. Injinar, injinar gara waltajjii naa booda. Injinaris Aadde Fariyaa kootu atis kabajamoo Aadde Fariyaan walumaan naa qabadhu lamaanuu. Laali gaafa tokkoomne maal akka taanu hin beektanii mi? Injinar asuma kootu. Fariyaa ati jidduu naa dhaabadhu. Jidduu naa dhaabadhu Aadde Fariyaan. Jidduu naa dhaabatta. Injinar cheekii harka qabadhu Aadde Fariyaa kente Aadde Fariyaan ammoo itti nuu kente artiistii keenya guddaa gameessa kanatti maal jedharee an fixe gama kiyya. Hedduu galatoomii injinar yaaboo hayyuun haa dhalatu. Baga baran. Ulfaadha fayyaa ta'a. Galatoomaa ulfaadhaa. Injinar waan jettu wayii qabdaa? Kenniif mee injinar artiistiin keenya adeema ati guyyuu ulfaadhu fayyaa naa ta'i. Thank you so much. Mee injinar waan jettu. Nauuf kalchaa. Of oole. Amma keessa kiyya jettee baay'ee garaana nyaachaa ture. Kana dura Jijjigaatti yeroo deemne Yuusuf Abdullahi achitti argeen ture. Achi adiraashaa keenya kennee fi karaa dhaabbata keenyaa mindaa ji'a ji'aanii akka laatamuuf murteessinee deemnee turre. Sababa adiraashaa isaa dhabneen otoo mindaa hin kaffaliifin turre amma umuriin isaa lafarra jirutti mindaa ji'aan akka argatu Jijjigaatti waadaa galleefi turre. Har'a isuma dhugoomsine malee waan haaraa goone miti isiniin jechuu barbaade. Galatooma. Jaarraa Abbaa Gadaa maal jennaan bar waan jaarraa qofa miti bir jaarraa waan darbu hojjechaa jirra miti. Jaarraa waggoota dhibba waan darbu hojjechaa jira. Jaarraa Abbaa Gadaa har'as nu jidduun jiru malee hojjechaa jira hojii tokkummaa hojii qabsoo hojjechaa jira waan taateef. Qabsoo dhaloota dhaalchisuun kanumaan ifa waan ta'eef wal bira dhaabbachuun hedduu takka nama gammachiisa. Keessattuu adeerri keenya kuni hedduu gara nama nyaataa. Ni agarraa waa hedduu jira. Ammallee warri kaanis namoota akka kanaa kana wal bira dhaabbachuun baay'ee ofuma keenyaa fi nama biraa fi miti nutis akkanatti bulfanna jechuudha. Kanaafuu sagantaan keenya itti fufa.